Wallahi dhugaa dubbachuuf waan nama ajaa'ibu wanti miidiyaa kanarra deemaa jiru sooshaal miidiyaa kanarra deemaa jiru jechuudha. Innis manni akkuma viidiyoo tokko isinii gadhiise waa'ee Saayidii Biroozaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattuu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbii fayyaa nagaa sina godhu sinin jecha warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan saabskiraayib gochuu hin irraanfatinaa sinin jedha obboleeyyan kiyya. Maal jechuu barbaadetanii Oromoon keenya gaafa ol nama fuudhe nama jaallatee jedhe samaayiidhaan nama hanga. Gaafa immoo waa xiqqoosi namarratti arge akkasuma jechim godhe lafatti jechuudha. Gadi si dabala jechuudha. Biyyootti gadi si dabala jechuudha. Rooza gaafa duraa jechuudha. Gammannee akkam bakka akka waan jechuudha. Akkamitti gammannee hedduu waan goonu wallaalle jechuudha. Wallahi Roozaaf Sayidoodha. Namni hin gammadin tokko hin jiru. Hundi namaa gammade. Garuu hunduma namaa kana jechuudha. Mush Sayidoo tokkitti kan miidhame yaadda. Wallahi Oromoo muluu jechuudha ofitti muufachiifte jechuudha. Siigalee Oromoon gaafa nama jaallate hawaa nama geessa. Gaafa nama jibbe akkuma kana jechuudha. Kanaafi Sumayyaa tokkitti ilaalte Sumayyaa yoo isin dhufte akka isin hin dhumne akka isin Sayidiitti hin deebine hin godhinii malee jechuudha. Sayidii fate wal jaallannaan uumaa rakkoo hin qabu. Sumayyaan bakkuma fageenya teesse Sayidiitti akka nam tokko hin dhiyaanne akka nam tokkotti hin kaloofne akkuma duwwaadhuma jiraatu wandalaaxee ta'ee jiraatu taasisuun malee isiinis itti deebitee wajjin jiraachuuf miti abadan. Sa'idiin akkuma gaafa dura jette Sa'idiin harkuma qullaa asiifachi fiskisuun malee ofiisiitiis itti deebitee wajjin jireenya jiraachuuf miti jechuudha. Hadda muhaati keessaa waa hunda xumurattanii waa hunda fixattanii qubeellaan bakka safara malee hin bitamu yookaan namatti hin galuu yookaan namatti bu'aa yaane tilmaamaan hin bitamu jechuudha. Waa hunda keessaan xumurattanii sooshaal miidiyaa biratti hordoftoota kumaatamaan nama laalu biratti jechuudha. Yeellaasiftee hamilee cabsitee gaafa duraa muddamtee ani hin fedhu ergi Sumayyaan hamilee na cabsite. Ana dhuma si duugaa gala jettee sardamtee jarjarteeyyuu akkasitti bakka nullee wallaahi hedduu wajjin si jaallanne. Garuu uummata Oromoo dhiisaayyuu sabni biraayyuu jechuudha. Wallaahi hedduu sitti rifate. Hadda immoo innaa Sayidoon waan kanarra gahee haddii lubbuu fi waa hunda jechuudha. Waa hunda dabarsee waa meeqa dabarsee beektane. Namni zabana kana amma keessatti dhiirri zabana kana namni ilmoo lamaa miti yoo 500 qabaate dhalaa tokkorraa dantaasitti meeqa kan ilmoo wajjin acharee deemaa meeqa kan ilmoo harkatti gatee deemaa keessatti zabanammaa kana fa'i. Akka inni jala fiigu akkasitti jala fiigee birrii maallaqa kana akka kana gannaqu takkaa jechuudha. Takka murtii akkanaaf itti murteessine murtii du'aa ofitti murteessine. Garuu hadha jaalala immoo jaalala keetii jechuudha. Lubbuu obbaasuudhaaf jedhee murteessee ofitti murteessee lubbuu of baasuu jedhee rabbiin isa baase. Garuu hadha immoo inna beezaan suuraa sana si argisiifte viidiyoo sana si argisiiftu leesh gaggabdaa'u
kaleessa warqatti gattee tunni boo'u jechuudha. Silaa bakkuma inni jirutti viidiyoodhuma sana argitee viidiyoodhuma waan inni ta'e ishii yeroo sana rifattees haa ta'u sodaattees haa ta'u erga viidiyoo Saayidoo sana argitee erga galtee bakkuma inni jirutti itti dhayixee jechuudha. Kalas egaa wanti galee haa galu bakka natti kaawwadhu qubeellaa sirraan taqabbalan jenne ani Sumayyaa irratti waan kana gochuu hin danda'u jette. Kalas amma immoo nanni bakka kana gahee Saayidoon akkasiin ta'u Saayidoon nama cimaadha. Saayidoon waan kana hin godhu Saayidoon waan kana hin raawwatu jennaan viidiyoo argitee naa jettu leesh gaggabdaa'u. Kalas gaggabuudhuma hin qabdu wallaahi situ waa hunda gaafa turan ni si gaafatu gaafa inni dura waa hunda si mari'atu leesh hin didin. Lakkee Sumayyaan kun lakkee wajjin nyaannee wajjin nuunne yoo hin danda'e Sumayyaa gara keetti fiduun yaala malee waa'ee kanaatti hin galuu hin jettu tamam. Jaalala keessa wal galchitan ergi jaalala keessa wal galchitan yoo leeshitti hin heerumin. Sumayyaan ma nam tokko miti? Sumayyaan nam tokko. Meeqa kan hiriyaan ofiiyyuu jechuudha. Hiriyaan wajjin nyaatee wajjin dhugee dhaloota walii beeku maal walii beeku meeqa jaarsa wal jalaa fudhataara. Zabana kana yeroo kanatti jechuudha meeqa wal jalaa fudhataara. Garuu ati utuu sammuu keetiin deemte silaa akkanan taatu. Garuu yeroo namni as goreedha as gorta yeroo namni achi goreedha as gorta maanni inni tokko boo'icha keetiin lafa balleessita. Yeroo namni ati boossu namni gara laafettiidha gowwittiidha maarreedha isin jedha. Maal boo'ichinni akkanaa way boo'ichinni biyyuu si maqaa maarree maannoo maqaan isaa Osheen gaafii gaafannaan jechuudhaas. Sila atii fi Saayidoon keessaan hin fixannee sila akkamitti diduu dandeessee wanti kun akkamii silumaatiin jaallanne silumaati isa feenee jennaani. Dhiisii Oshee hedduun jaalladha Saayidoo hedduun jaalladha Saayidoo ani Sumayyaa jedheetanii Sumayyaa irratti waan kana godhu jedheetanii Sumayyaan tokkollee badummaa kooti siin dubbattan jiru. Sumayyaan Habibti inni siin inni siin maal jette Saayidoon akkasii Saayidoon badummaa Saayidoo sitti faarsite manni akkati biran geenyeef akkati ittiin heerumneef siif yaaddeeti akkati dhayitee ittiin heerumneef maaliif yaadde tiingi gootee Muniiraan hiriyaa kootii hedduun fedha hedduun jaalladha seen jennaan dhuguma seeta dhugaa seetaa isa kana qabdi seen. Ati garuu ani akka obboleetti kootiitti hedduun jaalladha Sumayyaa hedduun fedha waan kanatti galuun fedhu an ofii kooti miidhame namni akka miidhamne karaa koorraan namni akka miidhamne an miidhamuu wayya. Ni teettu suni Sumayyaan jechuudha isatti gaafasii jettee bossu sana qishnaasitti waan isin hin argine laata viidiyoo si Habibti. Qishnaasitti boossee jette hadhoore henna sin qishnaasitti boossee hanjamaa sitti boossee himimmaan buufte seexa siin ammallee wana kuna Sumayyaan nama boossee na duukaa boossee ittaan mala. Addii kanarra wal ga'ee uummanni yaa'uuzu billaahi min sheexaanuu raje way. Sila maaliif jaalala keessa wal galchitanidha hangaafiin qabu ergi sammuu kee dura namni tokko gaafa wayitti waa galuu ka'u sammuu ofii amansiise. Amma wanti kuni naaf ta'amu naan ta'u itti yaadee maal lama guddaa miti itti yaadee itti xiinxaltee kaatee laa yaa Saayidoo garuu Sumayyaa kana wajjin nyaadheera waan kana hojjechuu hin danda'u. Garuus akkuma duraanitti obbolummaan Rabbii sana wajjin jiraan yoo jette rakkoo miti. Wal jaallatanii wal keessaa walii fixatanii keessaanuu dhiisaa
innis sooshaal miidiyaa kanarratti Saayidoo erguma Sumayyaan akkas na gootee ani bakka hattaa yoo abbaan koo didellee na hidhi niqaa jedheetan yooti na hidhuu didde of ajjeesa jedheen akkasitti abbaan kan koo niqaa nu hidhaa. Ammuma deebuu qaba jaarsoliinii jedha. Garuu innaa bubbulee jedhu waa biraa argina. Hadhammoo Saayidoon akkuma sanaan kan inni mana yaalaa galu argina. Kun rakkoon eenyunni Sumayyaa osoo hin taane dadhabbina Roozaati jechuudha. Dadhabbina Roozaati. Roozaan waan kana godhe jechuudha. Ammas taanaan jechuudha Saayidoo deemtee kalaas ani siloo gaafa duraas Sumayyaadhaa hidheetanii amma immoo argitee lubbuu kee addii kanarra geesse balleessuu jette sittin heerumaa wanti galee haa galuu jechuu qabdi jechuudha. Ammas akka jechuu malee furmaanni tokko hin jiru. Mucaan ergii waa hundiyyuu jechuudha. Hattaa sanni fiigu kana isa bira dabarfatee nullee cuggarraa nu gubatee ayi jennee gaddinee fi ayi jennee innaa as dhufte takka Itoophiyaa dhayti takka Yemaniin dhayti takka innaan achi Itoophiyaa jirte innaa ammas innaa viidiyoo tokko arge ammas Itoophiyaa bu'e innaan Itoophiyaa bu'e ammas isiin Yemanitti buute akkasitti utuu naannessitu jechuudha. Isayyuu tabsaa maa jedhama maqaan isaa abdiin murree utuu kana fiigee achi fiigee as fiigu booda kana haala dadhabee jedhu waan isa duukaa inni yookaan ittiin bultii ijaarrachuu jedhee maqaasa dhoofte deemte qaa jeelaa goote. Sumayyaa sii kanayyuu wajjin nyaattee biyyee bakkaas Roozaan maduruma buutee boossee yookaan akkuma tokko jettee sossodaattee naanuma dhiifti malee yookaan sila kaballaan adochuuf kaballaan adochitee deemuuf sila. Roozaa duruma buutee boossee akka tokko jennaan Roozaan miskiinaa Roozaa badaan jaalladhaa Roozaan geelee xiyyaa maaloo aroosa geelee xiyyaa jettee afaan Oromootiin gaafasuu jechuudha. Gaafasuma qishinaatti hojjetaa jirti misiin silaa jechuudha. Kalas afaaniin qofa Saayidoon hin jaalladha bichuu seenaan boo'ichi maal kun hadha kunoo wallaahi utuu yookaan waan kanaa olii ofitti godhe yookaan du'ees hanganuma jechuudha. Leesh gaggabdiyyuun jedhama viidiyoo sana argite leesh gaggabdiyyu kaleessa siidhanni karaa irratti gatee deemu qubeellaa keen fedhuu ani waan akkanarratti Sumayyaa irratti gochuu hin barbaadu jettee dhiiftee deemte miti mandisirratti leesh gaggabdii adda hojiisii ta'u. Namni yoo kowwa irra darbee obsaa dhaqe wallaahi lubbuun kun nama maraartu beekama. Gaafa waa obsaa inuma obsita wanti kun gaafa galma siin geenye waan natti dhufe. Wanti kun gaafa galma siin geenye bakka jira mitire lubbuu kee dabarsuudhaaf wallaahi dantaarraan kaa'atu akkas isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaan naaf tura. Laayikii, sheerii, sabiskiraayib gochuun irraa fatina. Waan na hordoftaniif guddaa naaf galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jedha. Diriishaa waliin jiran jettanuu maskootii. Intala achirraan na laalti. Ani immoo nama na laalu haasa'uun natti hin tolu. Akkas isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota koo. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura baay'ee. Rabbi khayra godhu.